Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen kee kan Islaamaa yoo dhaggeeffamee, sagaleen kee dhaggeeffama obboleen. Alhamdulillah, kunoo as geenye egaa. Ji'a xiqqashoo dura qabbanaan nu fixe jennee booyuu turre, kunooti amma oowwaan nu fixe jennee booyuuf deemne. Kuni xabi'uma ilma namaati akkana duba. Xabi'aan duniyaatis akkanuma. Guuta akka illee wal hin qixxaattu. Asi qabbana, asitti oowwaa, ni harkattaa, ni dhabdaa, ni boochaa, ni gadditaa, ni kofaltaa, ni gammaddaa. Duniyaan akkanuma duuba. Baga nagaan dhuftan inshallah. Mee seenaa, invite godha, barakallahu fiikum. Alaan taa'u jira gaa, sagaleen makiinaa na bira dabartu yoo isin jeeyxillee duba gartee dhiifama naaf godhaan of kolcha. Ammoo yoo sagaleen kiyya kan isin dhaggeeffamu taate, sagantaan dhufeef irraa dubbachuu nin danda'a. Sagaleen kiyya yoo sirriitti kan isiniif ifa bahu taate. Yoo ni dhaggeeffamaa jettanii duba gartee inshaallah ni dhaggeeffama jettanii barreessitan, takka ni dhaggeeffamaa jettanii takka takka barreessitan, battalumaan duba gartee qaxxitaa direct gama sagantaa seenuu ni danda'a inshaallah. Baarakallahu fiikum. Ni dhaggeeffamaa mee? Yoo dhaggeeffamee takka takka naa barreessaa. Ajaa'iba! Ajaa'iba! Namni gari wanni inni asirratti barreessu si kofalchiisa duuba. Duuba obboleettii anaa fi maadaami maaltu walitti hidhe? Inshaallah if hin ta'abin, if hin dararini. Viidiyoon kun way eega waraabbame booda ni ta'a. Feesbuuka gubbaa deemu hojjedhu, hojii tee fixadhuuti. Zan achi booda feesbuukuma kiyya jala seenteeti guututti wayita duba gartee fursaa harkatte dhaggeeffatta. If hin ta'abin obboleettii, inshaallah deem. If hin sobin abba. Ati irreechi irree keenyaa miti kajattu kuni, irreechi amantii miti kajattu kun, if hin sobin, kabarte sobi deemi. طيب، ni dhaggeeffama inshallah. Ayyee, itti fufna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jecha kiyya kana osoon hin jalqabneen duratti, dhaamsa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abii Dharri Alghifaariif dhaameef gubbaa dhaabbadheetiin dubbadha. Nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam dhaamsa babbareedaa sahaabticha jaalatamaa beekamaa Abii Dharri Alghifaariidhaaf dhaaman keessatti, dhaamsa bareedaa hedduu dhaamaniif keessatti, jecha tokko ja'aniin: "Yaa Abaa Dharr, quli lhaqqa walaw kaana murran." Yaa Abbaa Zarri, haqa dubbadhu, haqa dubbadhu, haqa hojjedhu, osoo kan hadhaawu taatellee, je Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duba gartee mumkin waytaanani dubbadhu waan hedduu jechuu malta ati ka waan dubbachaa jiru siif hin galle kun. Anilleen duba gartee wanni ati dubbattuu fi takkaa dhaabbatiinsi ati na dura dhaabbattu kuni haqa dubbachuurraa of booda nan deebisuu jechuu takkaffaa kana. Lammaffaa, wayta waan kana dubbachuudhaaf deemnu, adaraa keessan, amantaa namaa tuqutti hin jirru, amantaa namaa arrabsutti hin jirru, amantaa namaa xureessutti hin jirru, amantaa namaa maqaa balleessutti hin jirru. Akkiniin ani amantaa namaa maqaa ittiin balleessine wanni na dhorka, amantaa namaa akkaan hin arrabsine wanni na dhorka, amantaa namaa akkaan maqaa hin xureessine wanti na dhorka, waa hunda duran diinaa kiyya, Rabbii kiyya, nabiyyii kiyya alayhi salaatu wasalaam, amantii tiyya taniin duba gartee irratti dhaladhee irratti guddadhe, taniin duba gartee irratti jiraachaa jiru. Yoo Rabbiin naan fedhe, yaa Rabbii kiyya, Islaamummaa irratti na dhalte, Islaamummaa irratti na guddiste, Islaamummaa irratti na jeesii je'ee taniin halkanii guyyaa Rabbii kiyyatti boyaa kadhachu jiruutiitu, akkaan amantii namaa hin xuyne, amantii namaa maqaa hin arrabsine na ajajaa jechuudha. Kun ifatti ifa isiniif bahuu qaba duba gartee zaahiritti. Tayyib, wayta waa'ee Irreechaa dubbannu, nama duba gartee wanni kun irratti wal fakkaateetu jira duba gartee. Nama wanni kun irratti wal fakkaate, keessattuu isaannan amantii Islaamaa hordofan, isaannan amantii Islaamaa jala deeman, aboo wanni kun amantiin teessan ni dhorkiti, amantiin Islaamaa ta ati hordoftu tuni waan tana jala deemuu ni dhorkiti, amantiin Islaamaa tan ati himachaa jirtu tuni akka ati iddoo Irreechaa sanitti hin arkamne si dhorkiti je'ee dubbachuun yoonii fi amantaa namaa arrabsuu si fakkaate, amantaa namaa maqaa xureessuu si fakkaate, hogguu san gaa rakkina san rakkina dubbiitu ifa siin baane, dubbiin ifa sii ba'uu qabdi. Yooni fi rakkina sammuu qabaattee, dhaqiitii if wallaani. Cufuma nuti wayta amantiin Islaamaa Irreecha ilaalchisee akkana jetti, amantiin Islaamaa Irreecha ilaalchisee akkana jetti, amantiin teenya bakka kana dhaquu ni dhorkiti, bakka san dhaquun haraama jennee cufuma dubbannu hunda, ati kan maqaa Islaamaa baadhattee balbaltu kunitu, ati kan maqaa Islaamaa baadhattee ibiddi si shidamu kuni, ati kan maqaa Islaamaa baadhattee duba gartee akkanatti nama nyaachuuf namarra fiidu kuni, Rabbi rahmata si haa godhu. Obboleeso ee hin fahamneti, Rabbi si haa fahamsiisu. Antanumaan du'aa'ii siif godhaa jechuu kanarra dhaabbadheeti waan Irreechaa kanin dubbadhu. Irreechaa fi Oromummaa walitti hin hidhina. Kuni duba gartee siyaasaa namarratti hin hojjetinaa. Oromoon hawaasa bal'aa, Oromoon saba bal'aa. Akkasitti namni Oromoo ta'ee amantaa adda addaa qaba. Oromoo ta'ee kan amantii Islaamaa hordofu jira, amantii Musliimaa. Oromoo ta'ee kan amantaa Kiristaanaa qabutu jira. Oromoo ta'ee kan amantii Waaqeeffannaa qabutu jira jechuudha. Oromoon kanuma dur. Si galee akkam zan isin fuutanii wanni Oromoo ja'amaa hundi Irreecha dhaquu qabdii. Irreechi waan Oromummaa keenya ittiin calaqqisnuu jettanii naman sobinaa. Irreechi amantaa Waaqeeffataati. Warra amantii Waaqeeffataa qabu, warreen amantaa Waaqeeffataa hordofu, warreen amantaa Waaqeeffataarra jiran amantii isaaniiti akka fedhanitti, bife fedhanitti, iddoo fedhanitti, yeroo fedhanitti hordofuu, kabajuu mirga qaban. Nama dhufee duba gartee amantaa isaanii irratti xureessullee, nama amantaa isaanii arrabsullee, abbaa fedhee taanaan amantaa namaa hin arrabsinii, amantaa namaa kabaji, dhaabbadhu jennaan. Duba garte kana dhaabbadhu jennaan koos amantii namaa arrabsuun dhorka. Garuu isin fuutanii, keessattuu warri siyaasaadha, keessattuu warri siyaasaadhaa fuutanii Irreechaa fi amantii takka, Irreechaa fi amiin Oromummaa walitti hin hidhina. Akka waan duba gartee namni kun yoo Irreecha san hin dheeyne Oromummaan irraa mulluqamtee deemtuu nama hin godhinaatu. Kuni waan zaahir ifa taa'u. Hay, ani duba gartee akka nama Islaamaatitti Oromoollee ta'u, Oromoon saba kiyya, dhiiga kiyya. Garuu Oromoon akkanaa je'ee waan Islaamummaa faalleessaan hojjedhu beeke. Yoo Oromoon akkana je, waan Oromoon je'e san fuudheetiin an hadiisaa fi Qur'aana gubbaa kaayaan. Koos miizaanni kiyya Oromummaa osoo hin tahin, miizaanni kiyya hadiisaa fi Qur'aan. Kana jechuun Oromoon jibbaa miti. Oromoo irraa hin dhaladhe, irraa hin guddadhe, sanyii kiyya, sanyii tiyya, sanyii ofii abbaan fedheehu kaaduu hin danda'u ture. Si galee? Garuu adeemsi kiyya, jiruuf jireenyi kiyya, ittiin bulmaanni kiyya ani heeraa fi seera Rabbi biraa dhufeen qabatu bagartee. Heeraa fi seerri suni yoonii fi heeraa fi seera Oromummaan qabdu wajjin wal simate niin furadha. Heeraa fi seerri Rabbi biraa dhufe sani yoonii fi heeraa fi seera Oromummaan qabdu saniin wal kan hin simanne taate, abbaa kabajaan heeraa fi seera Oromoo sana achi dhiisee ka Rabbii na uume biraa dhufettiin qabadhee itti bulaa jechuudha duba garte. Kunuunsa miizaanni kiyya miizaanni nama Islaamaa saba isaatii miti. Miizaanni nama Islaamaa gosa isaatii miti. Miizaanni nama Islaamaa qabeenya inni qabu miti. Miizaanni nama Islaamaa biyya inni galuu miti. Miizaanni nama Islaamaa sanyii irraa arkamee fi naannawa irraa arkame osoo hin tahin, miizaanni nama Islaamaa kan addunyaa kanarra jiru kamiyyuu taanaan laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah nama je'eef hadiisaa fi Qur'aana qofaa jechuudha duba garte. Si galee? An jireenya kiyya fuudheetiin hadiisaa Qur'aanarra kaa'e. Waaniin an hojjedhu sani hadiisaa fi Qur'aanaan kan wal simatu taanaan qabadhee ittiin hojjedha. Galatallee Rabbi biraatti harkadha jechuudha. Waniin an hojjedhu sanoo yoo hadiisaa fi Qur'aanaan wal hin simanne, amantii tiyyaan. Wal kan hin simanne taate, achumatti abbaa lafa kaayetiin waan amantiin tiyya ittiin ajajje hojjedhaa jechuudha. Duba ani as ka'ee amantiin tiyya waan kana dura ni dhaabbatti. Amantiin tiyya bakka kana dhaquu na dhorkiti. Amantiin tiyya nama Islaamaa bakka san dhaquu ni dhorkiti. Haraamaa jeeyoon dubbadhe, an Oromoon adda diige jechuudha. Mee adda naa baasa. Hay, an Oromoon adda baase jechuudha. An Oromoo bilisummaa Oromoo duraan dhaabbadhe jechuudha. Shuuf, siyaasaa isaan nama fayyadaman. Oromoo addan baasinaa, Oromoo maarreen godhinaa, Oromoo si galamu kam isinii warri Oromoo adda diigaa jiru. Nama tokkummaa Oromootirratti sheekkan Islaamaa daran hojjeteetu jira. Tana na qaraasistaan. Siin qaraasisa malee nan qaraasistu boo. Hay. Nama Oromoodhaaf wareegama kafale. Sheekootii Islaamaa daran nama Oromoof wareegama kafalee jira. As baasimee tokko tokko as baasi. Hay. Oromummaa an siifiin kanna malee naan kannitu. Oromummaa siin qaraasisa malee nan qaraasistu. Waaniin Oromoof tahe yoo nan sirra lakkaawwadhe malee, ati Oromoofiin akkana tahee jettee dhuftee duba gartee narratti hin lakkaawwattu abadan. Tana siif hin hayyamu an. Si galee mokkam tana siif hin hayyamu. Bakka barteen deexa duba gartee. Tana dohoo godhattee, tana gaachana godhattee as jalaa waan feete hojjechuu bakka barteen dheexa malee, Oromummaa sin qaraasisa malee nan qaraasistu. Oromummaa si daraniin irratti laffe'e malee na daran irratti laffaane. Oromummaan siifin kanna malee naan kannitu duba. Si galee mokkam ati eenyu taateeti kan Oromootu kan Oromootu kan jettee asii waan hin taane odeessaa wayita nuti duba gartee dhaabbannee dubbannu maal ati eenyu taateeti? Yoo Oromummaa keessatti mizaana Oromummaa gubballee kottaa wal keenya. Mee kottaa wal keenya. Waan nuti Oromoodhaaf taane, waan nuti Oromoodhaaf goone, waan nuti Oromoodhaaf kennine gal lakkaawwannaa kottaa kunoo. Gal lakkaawwanna, lakkaawwadhaa isinis yoo kan barbaaddan taate du. Cinaa waan nuti Oromoodhaaf goone wata kan goone. Dhuga walii dubbanna du. Si galee mokkam akkuma Oromoo jaalannutti, akkuma Oromoodhaaf wareegama kafalaa turretti, akkuma Oromummaa cinaa dhaabbachaa turretti, akkasuma amantii teenya wanni faalleessaa yoo dhufe mirga gahaa qabna. Guutuu guutuutti, dhibbaa dhibbatti mirga gahaa qabna. Waan kana amantiin teenya hin hayyamtu. Warri amantaan isaa hayyamtu itti haa deemu. Nuti amantiin teenya nuuf hin hayyamtu. Waan kanarraa dhaabbadhee obboleeyyan kiyya kan osoo hin beeyne maqaa Oromummaatiin sobamee achitti argamaa jiru san isaan dhaabsisuun dirqama kiyya kun. Hujii kiyyaa si beeka. An hujii biraan qabu obbaa, hujiin tiyya da'waa godhuudha. Si galee, hujiin tiyya gaaritti nama ajajuu, hamturraa nama dhorkuu. Wani nin baradhe kana bar. Wani nin baradhe kana. Kana Rabbiilleen ballama narraa fuudhe duba. Akkaan waanin baradhetti hojjedhu. Waanin baradhe wallaalaa kiyya akkaan barsiisu. Waanin baradhe kan beeyneef akkaan ifa baasu Rabbiitu ballama narraa fuudhe duba. Si galee moo akkam? Abaluun maarree naan ja'a fi abaluun maarree naan ja'a. Abaluu akkas naan ja'a fi akkas naan ja'a ture eega dhiisne. Kanaafuu duba gartee obboleeyyan kiyya ammallee aw wanni niin irra deddeebi'ee dubbadhu, yaa kan nama Islaama taatee jirtu, amantii nama Irreechaa hin arrabsina. Hin arrabsina. Dhoorkaadha. Haraami. Amantaa namaa hin xureessina. Amantaa namaa hin arrabsina. Amantaa namaa hin tuqatina. Warreen amantaa sana qabu amantii isaanii kabajaan haa gaggeeffatan. Mabruuk jennee jirra. Garuu nuti akka nama Islaamaatitti hin dheeynu. Dhaquun nurratti haraama kajechaa jirru kana. Nuti achi dheeynee achitti argamuun, dhaquun nurratti haraama. Kuni waan namni ulamaan taate hundinuu irratti walii galee jiru duba garte. Dhaquun haraama. Bakki san bakka Oromummaa itti calaqqisan osoo hin taane, bakka duba gartee amantiitti calaqqisan zaahira kun. Yoo Oromummaa calaqqisuu taate, guyyaa biraa tokko nu godhaa, guyyaa Oromoo jaa'ifa nu baasa. Oromoon ta Islaamaatiis haa baatu, ta Kiristaanaatiis haa baatu, ta Waaqeffataatiis haa baatu, ta Pheexeetiis haa baatu. Guyyaa Oromoo jenneeti duba gartee bakka takkaa baanee duba gartee inshaallah guyyaa Oromummaa keenyatti ibsannu san duba gartee waa walii galteen goonu. Sigalee garuu guyyaan Oromoodha. Guyyaan Oromoodha, guyyaa amantii Irreechaa kana Horaa Harsadee malee guyyaa Oromoon jiruu jettanii naman sobinaa duba. Naman sobinaa. Yoo akkas taate nutis gaa bakka guyyaa iida keenyaati irratti yoo dhuftan malee hin ta'u gaa. Hayi, nutis iida qabnaa. Iida qabnaa bar, iida soomanaa qabnaa, iida duba garte Iidul Fixrii qabnaa, iida Iidul Adhaa qabna duba. Kan akka aalama guututti kabajnu, aalamni Islaami. Si galee akkam? Akkasumaa wajjin ammaas heddumminni nama Oromoodhaa Oromoo Islaamaati. Heddumminni nama Oromoodhaa Oromoo Islaamaati. Jaalattaniis jibbitaniis. Heddumminni nama Oromoodha, Oromoo Islaamaati. Mee Oromoo waaqeffataa lafa kaayi, Oromoo kiristaantichi kaayi, Oromoo Islaamaa lafa kaayi. 90% Oromoo Islaamaati. Zan duba gartee mirgi gaa kan nama hedduutiitu eegamuu qaba. Mirgi kan nama hedduu kabajamuu qaba. Saniifuu nu isinirra hedduudha. Oromummaa keenya guyyaa itti kabajnu guyyaa iida keenyaati irratti nu godha. Guyyaa iida keenyaati irratti nu godha. Tanaan duba gartee nun sossobinaa. Tanaan duba gartee ija nun qabinaa guyyaa Oromooti jettanii. Guyyaan san guyyaa Oromootii miti. Guyyaa amantiin nama uummata waaqeffataa ittiin kabajamu duba gartee. Gizee haqa kana isinitti himan wanni balbaltaniif hin jirtu. Hay. Gizee dhugaa kana isinitti himan wanni ibiddi isni shidamee dachiin isnin garagaltee Oromummaa kaan irraa futanii kaaniif kennitaniif hin jirtu adeeroo. Kuni haqaati, haqa fudhadhaa duba gartee. Siyaasaa nurratti hin hojjetinaa, nuti Islaama, amantii ummata waaqeffataa hin arrabsinu dhorkaadha. Amantii isaanii kabajna, ammoo iddoo isaan amantaa isaaniitti kabajan hin dheynu. Haraam. Nama Islaama taatee bakka sanitti dheeytu achitti argamuun sirratti haraama. Rabbiin duba gartee siin gaafataa. Antanaan sitti dhaammadha. Waan hin dubbadhe keessatti yoon haqa qunname Rabbi irraayi, yoon dogongores nafsiyyaa tiyyaaf sheexaana irraayi, kheyrii waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.